Sagalee isaanii. Eeyyeedhaniiru bar. Mata dureen kitaaba kooti "Ani Lammaan barbaada, isin immoo na barbaadaa" jedha. Barreessuma dhiisu. Elaa xiqqoo Isin immoo na barbaadaa. Miss call godhaniiru. Ani immoo kitaaba amma kan Dooktar Guutuu fa'i, isaan dooktara akkasumas miidiyaa garaagaraas ni beekna. Kitaaba "Tooftaa ittiin biiliyoneera ta'an" jedhu barreessee xumureera. Garuu waa itti maxxansu dhabeen lafa kaa'ee jira. Garuu egaa dura akkaataa itti hojjetan isaan nutti agarsiisaniiru. Yeroo baay'ee wajjiniin akka obboleessaatti, akka abbaattis wajjin haasofna waan taaneef, dhaloonni kun beekuu qaba. Keessumaa waa'ee kitaaba irratti. Anaaf siin baay'ee nu fayyada kitaabni dinagdee kuni. Warri Anaaf siin barbaachisa bara. Yeroo baay'ee gara koomedii keenyaatti hin galle amma yoona. Isinis hin kolfine. Hin kolfitu miti? Kolfuuf qophaa'aru. Bakka abbootiin taayitaa gurguddaa fi abbootiin qabeenyaa baay'ee jiranii kolfi original hin jiru. Hamileen originalis hin jiru. Bakka qeerroo uummata keenya bira gaafa takki isin jaalladha. Kit, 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 kit jedhee uummati kolfa. Ammatee hamilee qaba. Ay. Finfinnee keessatti mooraalii dhabnaan immoo Oromiyaa guutuu mooraalii dhabsiiftan jechuudha. Kanaafuu waan akka ajaa'ibaatti nama kofalchiisu itti himne isiniin jedheeta. Finfinneen kan Finfinneetti nan deebi'aati. Uummata baay'ee qabna, hin jiru kan keenya gitu. Dureessa baay'ee qabna, hin jiru kan keenya gitu. Kitaaba Dookter Guutuu qarshii miliyoona baasee eenyu kan bitu? Uummata baay'ee qabna, hin jiru kan keenya gitu. Barreessitootas qabna, hin jiru kan keenya gitu. Kitaaba Dookter Romoo qarshii meeqa kan bitu? Mee of ta'a dargaggoon hundi keessanii, mee of ta'a shamarran hundi keessanii. Afaan keenyaan dubbisne beekumsa argannaa, of tuffachuu keenya nuti qarshii sassannaa. Uummata baay'ee qabna, hin jiru kan keenya gitu. Barreessitoota qabna, hin jiru kan keenya gitu. Kitaaba Afaan Oromoo meeqa kan bitu? Hin bitu miti? Akka baay'inaa miti. Irraa bitee. Akka baay'inaatiif immoo. Akka baay'inaatiif. Taaddasaa Birrootu amma ka'ee ol jedhee nu argeeti. Amma uummatuma kanaaf jedhee tan asii Salaaleedha. Bara tiraanispoortiin hin jirretti miillaan Harargee dhaqee Elemoo Qilxoo wajjin walitti dabalameedha. Oromoo jajuun hin barbaachisu, al tokko tokko wal qeequun gaarii dhannee isin qeeqna, maaliif wal onnachiisoo abbaan isaa eetuu jira otoo hin jiraanne ta'eeti jijjiirami kun hin dhufu ture waan ta'eef, kanaaf hamilee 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 miliif keessanii fi. Harka rukutadhaati. Mee amma. Bariyyummaatu Kun gabrummaadha. Dhabaan firaanu jibbamaadha. Bim bim. Dhabaan firaanu jibbamaadha. Dafqa ofii nyaachuun gootummaadha. Dhibaa'ummaan bar gadhummaadha. Bim bim. Gadhummaadha. Dir dir. Gadhummaadha. Dim dim. Boorsaa duwwaan joorii lakkii dargaggoo. Harka qullaa kooruu dhiisi dargaggoo. Carraa hedduu qabna. Maaliif yeroo gubna. Akka abbootii keenya gajennee hojjennaa, kottu dargaggoo. Oromoo koo. Bim bim. Kottaadhoo koo. Tin tin. Dargaggeessaa. I. Maaliif teessaa? Dam dam. Dhibaa'ummaan Tin tin. nu balleessaa. Bim bim. Kan moofaan dhufe moofaan taaksii oofaa. Kan moofaan dhufe doofaan taaksii oofaa. Kan moofaan dhufe fooxaan veetii oofaa. Kan moofaan dhufe fooxaan veetii oofaa. Ormaa maaf jenna doofaa, nutu doofaa. Ormaa maa jenna doofaa, nutu doofee. Hojiidhaan dafqa qofaan hundi dhufaa. Hojiidhaaf yaada qofaan hundi dhufaa. Kaan fagoorraa Brim brim. as dhufanii Ii ii. Otoo hojii Bim bim. tuffatinii Tin tin. waggaa 2 Bim bim. yookaan 3 Trin trin. mataa isaanii Bim bim. qaqqabanii Dir dir. lafa keenya Ii bitatanii ii ii. fooqii irraa Wey wey. tarreessanii Ii ii. nu caalanii Wey. Duroomanii. Warran keenyaa bareedanii. Goofareefaa filatanii. Pam pam. Irribaayyuu. Hin kaanii. Wii wii. Cireedhaafuu. Pim pim. Fiishkaadhaanii. Tin tin. Fiishkaadhaanii. Fiishkaadhaanii. Kan moofaan dhufe doofaan taaksii oofaa. Kan moofaan dhufe doofaan beetii oofaa. Ormaa maa jetta doofaa nutu doofaa. Baraa beek baraa barnoonni kan jijjiirama. Beekaa beekumsi kan jijjiirama. Baraa beekumsi Silaa. yoon taane daabboo. Silaa. Barachuun keenya segaa eksii daabboo. Kan moofaan dhufe doofaan beetii oofaa. Kan diidaa dhufe yeroo gabaabduu gidduutti nuti jedhu keenya immoo asuma ta'a. Maaliif beektu, yeroo baay'ee Oromiyaan kun jiituu bareedduu waan taateef magariisuma ishee ilaalleeti nuti Finfinnee keessa oollaa, warri kaan keessa nus hojjechuu qabna, diinagdeedhaan ijaaramuu qabna. Namni diinagdeedhaan gabroomee waa hundaanuu dhukkubsatee hin fayyaa. Qabsoo kan diina deebisuudhaafis maal barbaada? Taankii barbaada. Taankiin immoo birrii baankii qabaachuu barbaada. Yoo Ela, qabaanne Buze. maali maal goota? Buze, Kanaaf Buze. humni diinagdeedhaan waa hunda keessa jira jechuu kooti. Ela. Bareedeen dhufne anar. Dubbadhaa, dhugaa Waaqayyo. An Fokkisee bira dhufeera. qabaa bira qabaan beeku. Gaash qaxxitaadha. Ana fokkisee dhufeera. Ela kan na bareeche xaalqaa gabbinnatii Ameerikaa miti. Yookiin Ijiptuu harka keessaa qaba miti. Isinis sherfee tokko sherfee cabduu keessaa hin qabdani. Dubartii cimtuu Oromoo tokkotu Natsi Kiloosiiti jettee boolee Natsi gubbaatti bantee Kiloosiititu, dubartii ayo. cimtuu akka adde Maammee kanatu Harka rukutaa fi maaloo. Takkee akkeetti bareechee dhufe. Kopheen kaadheeru 16,000 ilaalaa itti barreesseen Dhugaa Rabbi jedhe. agarsiifachaa deemaa. Ati 16,000 deemtaa. Ayi, naa kanas ta'e irraa naa hir'isi. Lakki, rakkina hin qabu. Maal naa 16,000 hir'isi 8 irraa 8 furannaa naafati tokkummaa. Mee dhuma irratti waan jennu qabna. Akkas jedha. Mooraalii tokko hin qabdu. Baalaansii zeeroo taanaan buukiin kee. Kan mooraaliin kee cabu gaafa deegdee dhabde diinagdee. Guyyaarraa guyyaadhaan diinagdee kanaaf haa taasifnu qabsoo. Kitaabaan iccitii isaa nuuf kaa'ee jira. Dooktar Guutuu Teessoo. Maal qaba yoo hirriba dhiiftee bariin kaate, hanga jaajaa ooltu karaarra jajjabaatte nama hojii taate. Sheemiin beektuu ofiin ommiite eenyuun qeeqxa? Kan duroomtee cheekiyyuu laattu cheekii Dubaayin maaliif harka eegda? Bara gatiin samiitti ol kaatu, foon kiiloo tokkoof kumni baatu. Ati rafaa ooltan naqaatu. Kaanii dafqee Tokko tokko immoo tokko itti dafqee kuma calleessa. Ishees halkan tokko balleessa. Kuni jiruun taatu dhageessa. Kuni jireenya akka jaldeessaa. Si gorfadhee yoo dhageesse, ol qusadhuu yoo dandeesse, maallaqa irra itti qoosnu. Gaafa rakkoo boo'an oollu kun sin baasu. Kun sin baasu lakki, isin baasu. Kun sin baasu lakki, isin baasu. Kun nun baasu lakki, hin baasu. Galatoomaa, ulfaataa. Ala xumura daqiiqaa tokko xumura irratti hojjetanii kan durooman qofa mootuu hin taane, hannaanis garaagarummaa nu gidduutti warruuman jira waan ta'eef isaanitti simnee dabarra. Kaan dafqee tokko taa'ee nyaata. Biirim. Tokko dafqaa jiraachuuf dadhabee shiroo giddii nyaata. Biirim. Duri hattuun firan qabu, yoo hates ija sassaalfata. Amma qaanii sin beekanii seeruma an eeyyamamee laata. Amma qaanii si beekanii Seeruma maal eeyyamamee laata. Kan dhufes qabsoo keenyaan dhufe. Tole. Jijjiiramumti jedhamu carraaqqii hunda keenyaan dhufe. Arrabaalee utuu beela'uu booleerraa tokko qurxii nyaata. Kana gaa. Harargeen kootuu beela'uu torbeetti reeqalee nyaata. Eh? Kan akkasiitu dabbaraa, isa akkasiitu dabbaraa, beela quufatti dammaraa. Kan akkasiitu dabbaraa, isa akkasiitu dabbaraa, kan akkasiitu Akkasiitu dabbaraa. Nu gootanii madabbaraa. Dhiisaa qooddii ni dabbara, beela quufatti dammara. Tokkummaatu itti jarjara. Leebaa hullaa, leebaa hullaa, leebaa hullaa, leebaa hullaa, Leebaa hullaa. Leebaa hullaa, leebaa hullaa. Maaliif? Leebaa hullaa. Warri duriis leebaa hullaa. Ammas gariin. Leebaa hullaa nu godhanii boorsaa qullaa. Nu godhanii boorsaa qullaa. Halkan abjuun cooma nyaachaa bullaa, barii garaa hooqaa ollaan gayyiidha oolatan baabadii. Galatooma, ulfaadha. Yoo deemne isin Jaalala, galatoomaa.